Guyyaa sun beeka duraanuu inni ta'e akkam taasaati. Hojii deemadhaa, hojii deemadhaa. No, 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 no. Ittiin takkaa du'aa isin gooteen beeku har'aan tana suuqa dhabeetu akka adda jimaa adda adda dhufa. Har'aan tana laala. Awoo, Akkam boo? eessaa dhuftee awoo? Jirta? Yaa awoo eessaa baate? Nagaa qabdaa? Awoo jirra kun alhamdulillah. Alhamdulillah baay'ee jiraatte. Eessaa baate har'a? Hayi, ansi dhufnaa mana gaboo jirta sa? Aboo bar suuqa dhageetiin yoo ta'e dhufa jeetiin har'a. Hayi. Akka ajaa'ibaatti hin qabaa jeetiin isaa. Ayi taate kaa. Suuqatti hin deemu jira. Ayi taate anillee sittiin dhufe kaarra si waliin mirkaanee kaa. Hojii qabaan kaan naara. Egaa saayibis malee hin qabu ni beektaa. Yalla ayyee haa akkasiiti deemu hojii suuqa dhageetii. Ayi. Himaa bitannee dachaa naa. Warri kee mana jira? Ee mana jiru. Akkamiin asumaan si eegamu akkam? Yaa wajjuma dhaqnee dachaa naa deemu. Awwatu dhadhiin qaba miila tana laala asitti laala. Asitti narraa gadi fideen sin jedha gurbaa. Wayi. Bar dafnee dachaa. Lafa fagoodhaan deemee dhufe na dhiisi kaan saayibis. Osoo inni asii kaanii beektaa himaa ta'a. Duraanuu beektaa yogguu dadhabbii qabu fa'aa. Simaan ergadhaan. Simaan ergadhaa guutuu dadhabbii qabu. Intay saare. Awwati kun hin taatee hin qabu. Kottu baay'ee mana ol sinaa geessu. Asumatti si eegamu mana keessa si eegamu. Mana mana teessaa kottu. Eegaa maal ta'a geessin. Hayi. Ayi taate kalaa. Hayyee deem deem. Poolisiin ture. Ni seena. Ammoo wal argee fa'aa warra gadi lafa anaa dhufaa jiru isaa gabbaaruu wal dhufne. Baramoo duraa eeguu naan jee maaliif amma na biraa gabboo jechuudha. Hayi akka duraatti rammoo diddiimatti akkami? Hayi Maaliif diddiimadda? biyyaa si nyaachis jira akkam? Hayi akkasittiin bar jimaa wayii bitadha jedhee na duuka deebi jedheetu kaa innummaanu awwa kaa saaba kiyyaniin beeytaa miree miilli na dhukkubbiinee kaa miilli na dhukkubne kana beeki duraanuu guu waliin barannu san baasan kaanii isaa kanallee nin jaalladha riikaa si baafachuu sodaadhe hin jettu. Ani sora wajjiraasuu. Numaa ishee ibbaa nama hin dhiisu malee jira. Numaan dhufa jedheetu maanii si maan eegu jira rakkoo. Ta'uu dhalaa fi aarri jedhan. Akkasi dubasheen. Awwa barsiidhaa ka jaartii dhiyeessin jettu maa isin jedhama. Harka jirte maal goonaree wanaachuun yoo xaaree. Awwa dhugaati na sodamoo gaafa waliin barannu as kutaa tokko waliin barannu san dhugaati jaalala sunaaf barte gaafas mucaa jazbaa natti ni heerumtu turte. Ee wallaahi silaa shayibbaa kana inumaan qabadhuyyuu hireedha maal gooree fuuldaa ammas yoo ati na dhugaan na jaalatte dhugaan ni saree. Amma akkin jedhe inni kunillee beeki hiriyaa kiyya. Hiriyaa ka waan waliin nyaatan ka hiriyaa jara galgala illee hin taatu. Kan garuu dhugaama si jaaladhu beeki jedhee boqotee tana Anis akkasumatti si fedhaa miti. Akkasii mee isaa kanallee ni shakkaa beeki. Ee ammaa deemuu dhabu dullachi. Dullachi armaan itti Akkasii mee asumatti eeyina. Akkasii har'aa waliin mirkaanaa danda'u. Inshaallah taatee jirti. Wallaahi waan fuudha malee si jedhee ittiin fuudha malee taa'u jiru waaqatti. Wallaan waan kiyya hin beeku jireenya natti babbadee furraa jaalala kan keeti waaqani biyya si bayyaa Odis gaafa subii nama si taatee jirti mi wayi. Gaafa gurraatti dhaami gaafa waliin barannu san. Maaliin nagaatii biyya dhiisee keessa nama rabbi malee namni hin beeku beektee karaa gadi Akkasii gurbaan jireenya wajjiraadha qabeenya walaaleeti. si ta'ee jira fakkaata. Mi hundaafuu namni caqasuun dhabu. Haji maal jedhu hundaafuu waliin. Hayi. Guyyaan kun eessaa yeroo tana dhufee hayi. Taa yeroo guyyaan badaadha gaaf ijoolleetu wal bahee na ta'e. Dhiisee deemu akkatti. Waan biraa haasoo hin jiru. Hayi. No, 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 no. Maallaqaan qabu hin irraanfadhe. Maallaqaan qabu maallaqaan qaba seetiin duraan jimaa bitachuu kee maallaqaan qabu hin jaan. Walumaan akkatti oolla malee har'a jaartii tiyya isheen deemtu badduudha. No, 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 no. Garuu deemte isaa? Awoo maallaqa irraanfadheetiin karaa deebi'ee bara. Mana gaafa jiru obboleessi biiruu ba'a. Laa laa maallaqa qabaan ishee maallaqa hin jiru garuu maallaqa hin qabu. Ayi, obboleessi waan foon biree saayibii yaa ogguu argee waan kan qaban mana hin gaafanne. Maallaqa hojii jimaa kanarraan tana jibbisiisee jira warraan tana. Maal irraa? Eh? Maal? Suma si jibbisiisa. Akkanumatti deemu No, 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 no. Maal hundaa kan taate? Akkam naa ta'u duwwaashii? Way. Way siin akkanuma mormasiiti. Laagaa tummaan dhugaa rabbi sana nummaan nuun aarstee Laalaa barti tokko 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 ta'e beektaa? Fuulillee si jijjiirame maal taatee? Hay bookamitti. Hoosaa ibra yaqaali hangaram dursanii bara. Hoo maali kan durallee ulaa irratti si eega jedhallee jedhe. Laa bootii sana akkamittiin fuula jijjiira bootiis. Ati dhufnaan fuula jijjiira dhufnaan fuula jijjiira jechuu deemtaa ati beekee. Akkasuma fakkaate qaba. Laalaa boo wallaahi waan akkasii yaadin ati hay. Akkam jettaa bootiis. Maal bidiree ani daddabeetiin dhufe malee ani karaa fagoo deemee hin beektaa miti. Laalaa dhiisi dhiisi. Xiqqoo teenyeetiin nuu bitaa dhiisi. Bakkee mucattiin Moo deemee birri heerumte harkaa sana dhabdee barsiifiin kenna bakkee deeme. dhiyoo Birri mucattiin harkaa deemee dhabdee. Laa birri dhuguma duraanii qabaa seen qabu yaanu jirtu. Oo wanti jalaa Namaan qamaa dhiisa waan namaa tanaas hin fedhu beektu. Dhiisa dhiisa mee boruma qamaan ofirraa gochuu boru qamaanaa ofirraa boru qamaanaa dhiisaa yoo qaale. Deeme kana namni maali waa ibsi bira dhufaan si bira mirqaana deetiin dhufaan. Way ammas haatee buna nu dhaabdeetuma haa buna dhugnee bashannanee akkasitti taatee maal rakkoo qaba. Dhiyaadhaa deemi reekaa jimaa bitadhu. Amma kii Buna godhan. dhaabbitti isin eega jiru mirqaan dhaqaanonni kun namaaf na bira dhufaa namni hagirama jaatu na bira dhufaa beekte. Dhugaadha hundee jibbuleetiin maa ka waliin turreen Sun yaa. akkasuma beekte yallaa kee deemuu ree birraa dirqama gaa amma daruuriidhaan dhaqee dhufa. Ee Amma gaa deemeetumaan dhaqee dhufa jechuudha. Maa waan si jibbi na gaafadhu baa wayii. Yallaa buna dhaabii fiiti khalaas. Kan kana dhufu buna dhaabi. Egaa maal Kottu alaa mucaa musaa fayyee qaaliidha. Akka ajaa'iba buna dhaabii fi gasii gasii sitti himaati. Hay bara nama jabaadha nama laati lallaaffisuu ta'u miti. Hay saahibii ee akkana lallaaffisuu hin ta'u. wayigaa anaafatti dura akkuma dura jijjiiramtee akka duraa tura. Haa isiniin eegaa tafa. Kottu buna akka adda dhaabdee fiiti. Galee buna akka adda dhaabii fiiti. Buna uumama dhaabii fuuti buna dabee didee mana jimaa biteetti. Haa nurraa deemu deemaa. Buna dhaabii fiiti buna dhaabii. Buna dhaabii akkana dhufu. Ambula fedhu si baan eegaa. Eh? Buna dhaabii kan kana dhufu. Qaqaa oolanii. Nama deebi'ee kan bara xiqqoo gadi hin bahin. Achi qabmaa nama jaalatan. Osoo si fuudha jedhee seera naan baata. Xiqqeessitee haasa'e torbaas haasa'e. Isaa kana jalatti illee waan akka Jibbiin jiraa yoo bara akkanuma na shakka akkanuma mana keessa ganna qabaa bara. Maali faayidaan isaa? Akkan jedhe beekaa isaa kanallee waa maatimaa jeeraa gara illee waan akkana kana dalagullee narra tolu garuu baay'een dhiyaatee dura nu tarre. Na jaalatu garee. Yani maan si jaalladha mee muuziqaa tokko si affeeruu muuziqaa guddaa immoo takkaan qaban. Ani muuziqaa raayyaa bitaa hin qabu. Waan jaaruu waan irra qaban. Mee muuziqaa hin dhaggeeffadhu. Anis akkasumas jaalladha. Keessa Afrikaan akka jedhu dhageessa. Muuziqaa kan hogguu dhaggeeffadhu. Hogguu waliin barannu iskuula waliin elementarii waliin barannu sanii yaadadha. Eeguu barnoota waliin barannu san. Dhugaa gaafa waliin barannu kutaa sadaffaarraa ilaa jaatti waliin barannu sun ni beekan. An gaafas barnoonni maannoo galuu dhageesse waan keette malee garee Amma akkatti naarra sabari niin godhu galgala naggallaanii maaluma si dhamaasee ana kan hin guyyaa waan kee na dhamaas waan takka. Isin fedhaa beekan. Akkasii ammaan gaaniin No, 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 no. Ati qaafu laamma yoo dhadhufe yoo Kaameraa wayii ramee keessa. ani beeku dullachuu wallaa kaa'uu danda'u hin beekne. Osoo maali yoo kaameraa yoo bargummaan na baasu irra mana bul saayibii yaa dhufee. Akkas inshallah. Jiraa godhaa jira. Kana jiru ishee beekaa. Akka tursan taa'ee. No, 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 no. Aboo Hoo barri waatu ija bu'e waatu huuraa ija bu'e saniin laalu jira mee laali ati. Huuraa ija bu'e. Huuraa ija bu'e kun laaliif qamaa saahibi kee qaali na shakkitaanee waa Huuraa ija bu'e hoo. Iji na bira haa baddu reeshi ogguu ati buna dhaabitte jechumaan kushinaatti waa ija bu'an akkamiin godha. No, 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 no. Huuraa ija bu'e mi? Laaliif qaama mi'oonni iji baddee jirte kam taatee wati. Isii qofaa miti huurri anaas ija bu'ee jira. Anaas ija bu'ee jira huurri. Kookaa siif ilaala. Naaf laaltaa? Jiru jirta moo akkami? Qo'eeti akkana akkitti ol qofaa oolu. Uuratu jala bu'ee bara sabbuun dhaabaa. Awwaa sammaan tana afaan kanaan amma dheetiin si cabsaa oolu. Akkam jechuun saahiba kee qaali? Uuratu jala bu'ee bara maaliif? Baran saahiba keeti. Hayi. Qo'eeti akkanuma akkitti ol qofaa qabnu. Hayi. Amantoonni rakkaan No, no. Hayi maal jaasa kun hojii naasine. Awwa bar. Bari jaartii namaati boo'isii ifana kanatti afaan keessa keessee naa keessaa numa. Akki jette sareen dhageessee osoo beeknu hubooliin jette sareen jedhan. Duraanuu. Oo nammaan tana. Hayi deemna raawwatu. Awwa yaa kateen baatu mana keessa. Awwa kiyyaa baran duraanuu si kabaje. Duraanuu si kabajeetti. Mi'oota na bar. Awwa deemna si deemu kaasee amma tana. Wallaahi si mee jiraan kiyya. Kabajaa. Si afaan si cabsaa baran. Wallaahi kabajaa kee deemu malee. Deemu naa deebi. Akkuma akkam na laallattisa. Afaan kanaan si keessa buusu akkatti. Awwa kiyyaa sin beeka duraanuu inni ta'e akkam taasaati. Hojii deemadhaa hojii deemadhaa. Hojii deemu. Siimee jira. Siif hin baranne kumaandaa. Waa saahiba kee taate malee. No, Wanta beektaa. Akka lafaan guuranne ilkee. Jaartii ta'an ija sii baasuudhaaf malee. Waa itti Awwa deemu ammaan tana kumaantoo. Awwa kiyyaa siimee jira. Yaa boolli isaa taasisu taasisanii bari Awwa ija Gaddaa buusaati kabalaa waliin. Akkin jedhe dhageessa hoo? no, no. Beektaa akka kumaandoo addunyaa irra hin jirre. Awwa maaliin beekaa miti deemu beekaa mana kana deemu. Akka ilkee ta'e lafaan Awwa mana kanaa bahii deemu Nama biyya. beektaa meeqa oomfiraa shabbaa keessi seetaa Awwa gurbaa. deemu beekaa. Awwa deemu beekaa mana kana. Mana kanaa bahii siin jiru deemu. Awwa kiyyaa. Awwa. Maali maali maaltu maal ta'e? Maali? Akkin jedhe kiyyaa. Maali? Wani jaartii jiru gochuuf jira. Jaartii jiru gochuuf jira. Bari jaartii jiru. Laafanii miti uuratu jala bu'ee. Ussi dumbate ussi. Uuratu jala bu'ee gara diyyaan beeku walirraa. Ani haa badu. Maal maal. No, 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 no. Maaluma si balleesse? Ni kijibu wallaahi ni kijibu ni kijibu wallaahi ni kijibu. Waan nama dhugata fakkaatanii tun ni laali. Maal mana keessa yaa geela tiyya waan akkanaa isa dhagan. Yaa geela tiyya nama dhugata fakkaatanii tun mee. Warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi daawwattoota keenya. Boonsaattuu Tube, like, share, subscribe yoo godhuuf hin irraanfatinaa isin jechuuf nu jajjabeessaa mucaa shoddee qal'aa kana laala. Akka nu Boonsaattuu godhatan. daama. Boonsaattuu Yoo bitaa. viidiyoon kun baay'ee isin gammadee Like. shaagoo Share, gammachiisaa. subscribe, baay'ee isin bira dhaabbadhaa isin jenna. Bye. Bye.